Akkam ooltan hordoftoota Caalii Miidiyaa, akkam nagaa jirtu? Nagaa koodha, galata Waaqayyo. Kottaa har'a geemaatii hojjennan isiniin jedha. Dursa garuu wanta itti godhe isinitti hin himne. Haliibii rainbow tokko, kameera maankaa tokko, heelidhaan kanan baxabbaxe dura. Asitti immoo iyyuti daakuun xaasaa tokkotti naqee tokkoof gimmaasha jechuudha. Tokkoof gimmaasha kanaan hojjedhu amma bukeechuun edaan isiniin jedha. Kottaa geemaatii waliin haa hojjennu, hordoftoota koo. Asitti immoo bishaan qopheessadhe, bishaanicha koo itti naqadhan isiniin jedha. Lizis goonee bukeechina. Qal'achuus osoo hin ta'in, jabaachuus osoo hin ta'in, makakkalanya jechuudha. Lixiin akka nu jalaa furdannes, akka nu jalaan qal'annes. Kanaaf daawwadhaan isiniin jedha. Yuutuubii kiyya immoo subscribe gochuun irraanfatina warri haarawaa taatan, warri turtan immoo like, share naaf godhaan isiniin jedha. Kun akkanatti bukeechina jechuudha. Akka hin qal'annes, akka furdannes, makakkalanyaadha kuni. Saniin booda erga bukeessinee raawwannee booda xaqallallee sa'aatii tokko yookaan takkulii teechisna jechuudha. Akka inni nu bukaa'e, ittoo nu bukaa'e takkuliitti isin hojjennaa. Isiniin jedha, hordoftoota koo. Kun asitti xaqallalee lafa godhe, asitti immoo jalqabeen jira isiniin jedha. Yeroo muru garuu isinitti hin argisiisne, maaliif natti mijachuu dide isiniin jedha. Kana fakkaataa, daawwadhaan isiniin jedha haga dhumaatitti. Kottaa immoo ni nyaattu. Achitti hariisoon qophaa'ee jira cinaatti. Asitti sandwichiin qophaa'ee jira. Kottaa, kosummaan qaba. Waliin kosummaa gaggeessinuun isiniin jedha. Kun qursii bunaati. Agartanii, hariisan asitti sandwichiin hojjetamuuf jechuudha. Hunda isiniif waraabuu hin dandeenya. Kanaaf geemaatiin koo kana fakkaatan isiniin jedha. Like naaf gochuu hin dagatina, warri share gochuu dandeecha share naaf godhaa isiniin jedha. Nu jajjabeessaa yuutuubii koo. Amma isiniif muruufan amma isinii deebi'ee. Maankaadhaan anan muru garuu maashaan isaatis hin jira. Ani fayyadamne harkaan hin hojjedhaan yeroo hunda, maaliif akka daddafee naaf dhumatuuf jechuudha. Kottaa, warri hariisee jaalattanis hariisee, warri sandwicha jaalattanis sandwichan isin gaabbasa, warri geemaatii jaalattanis geemaatiin isiniin jedha. Kanaaf na wajjin turaan isiniin jedha. Na qarqaaraa koottati. Buna immoo qabattanii dhufuun dagatinaa, yoo dhuftan feermuziidhaaf fidaa koottaa. Kanaaf akkasin isiniin jedha, hordoftoota koo, kana fakkaatan.